Nu yoo qiyaamaa taatellee. Maaltu nu beeksise? Wama adraanaa annahaa yawmul qiyaama. Guyyaa qiyaamaa ta'uun isi alaamaati saa'a, alaamaa qiyaamaa ta'uusi maalitti beeyna, obboleeyyan iimaanaa? Falaa shakka, shakkiin tokko hin jiru jedhan, anna kathratu zalaazil, lafti namaan cituun, lafti sachoo'uun, min alaamaati saa'a jechuu shakkiin hin jiru jedhan, obboleeyyan iimaanaa. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa bareedaa keessatti maal jedhan? Laa taquumu saa'a, qiyaamaan hin dhaabbattu yaa ummata kiyya, hattaa yuqbada alcilmu, haga ilmiin agartanii nama jalaa fuudhamutti. Ilmiin fuudhamuun sun maal inni jennaan, ulamaa'iin nama keessaa ka'ee dhumee jaahilli walitti hafuudha jedhan. Lammata hoo, watakthuru zalaazilu, argitanii zalzalaatu jabaatti, lafatu sachoo'uu heddummaata alaamaa qiyaamaatirraa. Wayataqaarabu zamaan, zamanni walitti dhiyaata, jiini akka torbaanii, waggaan akka ji'a tokkoo bichaa taatii je'an. Watadharu lfitanu, fitnaatu heddummaata. Wayakthuru lharju, lolatu gartanii heddummaata. Biyyi adduniyaa waluma ciruu malee, dhiiga wal dhangalaasuu malee, gosaaf gosaan wali qabamee wal fixuu malee, amma bakki lafti tarsa'ee ibidda gadhiisaa jiru kun je'an, ummata gartee amma dhiyoo kana Soomaalee fi Iissaa fi Oromoon itti wal fixxe sana, dhiigni haraama lafatti dhangala'e san Rabbiin lafa ibidda tarsaasee amma kunoo gara mana namaatti deemaa jira, obboleeyyan iimaanaa. Wayakthuru fiihimul maalu, horiin illee ni heddummaata, haga namni tokko dhaqee gartee waan fuudhee nama namarraa fudhatu dhabanitti je. Mee alaamaan qiyaamaa gurguddoon shari'aan nuu himu kun dubbii jajjabduu akkanaa kana mee bareechaa haa hubannu, obboleeyyan iimaanaa. Shari'aan Rabbii guddaa waan inni nutti haasa'aa jiru, waan inni nutti himaa jiru mee bareechinee haa hubannu, obboleeyyan iimaanaa. Dubbii jajjabduutu as deemaa jira. Namni toobatu mullataan jiru, balaan immoo gartee dhaabbataan jiru. Namni gama Rabbii deebi'u gartee mullataan jiru, waan isin dinquu fi isin ajaa'iburraa jechu. Mee maal taatan yaa jarana? Gama Rabbii as deebi'aa jennee masjidatti lallabaa oolle. Namni silaa ma'asiyaarra jiru boo'ee toobatee, aboo warri kaleessa salaataa turtan immeellee Rabbii nuu kadhaa. Aboo yaa Rabbi waliin nuu araarami jedhaa gama Rabbii deebi'aa. Warri kaleessa muuziqaa dhaggeeffattan Rabbi sodaadhaa Quraanatti deebi'aa. Warri kaleessa qullaa deemtan Rabbi sodaadhaa hijaabatti deebi'aa. Warri kaleessa ikhtilaaxaan dhiiraa dubartiin wal keessa teessan Rabbi sodaadhaa wal keessaa ba'a. Wallaahi osoo isin wal keessa laaqamtanii teessan Rabbi walitti cafaqee yoomal qiyaamaallee kanaan nama kaasuutu mala. Annaasu yamuutuuna ala yub'asuuna ala maa maatu alay. Ilmi namaa waan irra du'e san irra kaafamaa quba qabaadhu. Aaqila akka kan keetiitiif akka horii ta'uun barbaachisu, obboleeyyan bareeda. Namni Rabbi aqlii isaa kennee, ilmii isaa kennee, diinii isaa kennee, islaama si godhe. Nama Rabbitti kafaree wajji wal fakkaatuun qabdu ati. Ka Rabbitti kafare sunuu yoo wallaaluma taate deebi'uu qaba. Ka Rabbii wallaale sunuyyuu deebi'ee Rabbi baratuu qaba. Ka dagate sunuu deebi'ee yaadachuu qaba. Maali aqliin Rabbi nuu kenneef kun? Maaliif aqlii waan hin fayyanne addunyaaf akhiraatti najaa nu hin baafne maa ta'a? Obboleeyyan kiyya. Ni gahaa lakkii deebi'uu nuu wayyaa. Yoo ka diddee dubbiin jabaattu taate, falaa taluumanna illaa nafsak. Lubbuu kan kee malee waa biraa takka hin komatin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, inna shajarata zaqquumi xa'aamul athiim kalmuhli yaglii fil buxuuni kagalyil hamiim khuduuhu faatiluuhu ilaa sawaa'il jahiim dhuq innaka antal aziizul kariim. Mee laali waan Rabbiin jedhaa jiru. Waan Rabbiin kan keessatti qara'aa jiru laalii dhaggeeffadhu, aqliidhaan fudhadhu, Rabbi sodaadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nutti himee jira Quraana keessatti. فأما من خفت موازينه فأولئك، warri gartee miizanni isaanii haffallatte argitee, fi jahannama khaaliduun, ibidda jahannam keessatti hafanii ji. Talfaxu wujuuhahum nnaaru wahum fiihaa kaalixuun, fuula isaanii ibiddi gartanii qasham gootee gartanii gogaa isaanii irraa xaragdee qullaa hambiftii ji. Maali yaa Rabbii keenya salphanni akkana nu goote jennaan, alam takun aayaatii tutlaa alaykum fakuntum bihaa tukadhibuun. Aayanni kiyya isinirra qaraamaan turre? Ulamaa'iin isinitti iyyaan turre? Fakuntum bihaa tukadhibuun. Boo eeguma durii Qur'aanni qaraama boo nurraa dhiisi. Daansii keenyaa fi janajjanaa keenyaa fi qullaa keenyaa fi bashannana keenyaa fi walitti laaqamuu keenya dhiisuu hin dandeenyu nuti. Akkana dubbiin qabe ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akhdha azizin muqtadir. Gaafa sana ganaa ka'anii qaaluu rabbanaa ghalabat alaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qawman daalliin. Qalbii gogina nu jabaatee, qalbii gogina nu salphisee, yaa Rabbii keenya nu deebisii, ibaadaa kan kee goonaa jedhaniin. Amman ganaa isin deebisa eegan isin qabe. Osoo Quraanni kee isinit qara'amu, osoo gartanii mu'minoonni isinitti lallabanii lakki jaran akkanaa miti Rabbi sodaadha isiniin jedhan hin dinne isin. Fattakhaztumuuhum sikhriyyan qishnaa gootanii mallaagacaa warratti kolfamu hin godhanne isin jeen. Wakuntum minhum tadhakuun isaanirraa kolfaan turree warra faashina warra faashinni isaanii dabre jettanitti kolfaan turree isin jeen Rabbiin. Innii jazaytuhumul yawma bimaa sabaruu annahum humul faa'izuun. Innii jazaytuhumul yawma arra kunoo jazaa kaffaleef kaa jannataan mu'minoota isin gaafasitti kolfitan sana. Annahum humul faa'izuun warri milkaa'ee isaan sani. Isin immoo jeen Rabbiin. Afahasibtum annamaa khalaqnaakum abathan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Fata'aala Allahu al-malikul haqq. Laa ilaaha illaa huwa rabbul arshil kariim. Taphaaf isin uumne isinif fakkaate isin. Akkuma horii uumnetti horiin biyyee ta'ee afutti biyyee taatanii haftan of seetanii. Taphaaf isin hin uumne bar jeen. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Insiif jinnii wannan kalaqeef ibaadaa kiyyaaf na beekanii Rabbul Aalamiinaa haa beekaniif. Hayyee na wallaaltanillee lafa sachoose, aduu dhukkubse, ji'a dhukkubse, argitee balaan adda addaa dhufte, lolli jabaate, nageenyi dhabame, kunillee isin hin dammaqsuu?